Ashamaa yaa ijoollee biyya abbaa kootii, biyya abbaa kootii, tokkummaan sabbataa ilmaan Oromooti. Ashamaa yaa ijoollee biyya abbaa kootii, biyya abbaa kootii, tokkummaan sabbataa ilmaan Oromooti. Shanan Gibee yaa gurguddaa mootii, seenaa danuu sana yoo yaadannu, kan nu dhibee nu guddummaa miti, waan darbeerraas akka mo'aa barannu. Osoo jenneerra san irraanfannoo, waan darbeerraas akka mo'aa barannu. Osoo jenneerra san irraanfannoo, waan darbeerraas akka mo'aa barannu. Osoo jenneerra san irraanfannoo, waan darbeerraas akka mo'aa barannu. Lammee waliin galee sadee bariin tollee, tokkeen tokko kophaa quban taatoo. Ashamaa, harka fuunee jira jirtu, bakka jiraattanii bakka jirtanitti nageenyi kiyya simbira haa ga'u isiniin jedhaan. YouTubeii Sanyii Hacaaluu yookaan Biqiltuu Sanyii Hacaaluun jedhama. Kanaaf jechuudha, har'aa viidiyoo gabaabduu tokko isinii qabadheen dhufe. Viidiyichi maal yoo jedhani, maal yoo jettani, maalitti akkaataa itti fayyadamtan, waan fuula keessanitti niqattan, waan qaama keessan yeroo sabbaatan, yeroo showerii galtan, kiriimii qabadhee isiniin dhufe. Warri saamunaa fuulaa barbaadan, saamunaanis kun osumarra jira, suuqirraa wanta bitattanidha. Haala kanaatiin akka babbareeddanidha. Yeroo ammaa kana biyyoota Saudi Arabiyaa keessatti illee aruusni nammaataa akka babbareeddanii, amma yeroon kun, waqtiin kun waqtii qorraadha. Akka babbareeddanii, akka jaarsa keessan dhaammattanii, jaarsi keessan akka isin hawwatu, waan akkasii tokko isinii qabadheen dhufe. Amma fakkeenyaaf isinitti himaa. Fakkeenyaaf jechuudha, kun fuula keessan ittiin dhiqattu. Fuula keessan ittiin dhiqattu. Fuula keessan ittiin dhiqattu jechuudha. Kan asirraa bantanii mataarra gubbaatiin banamaa fuulatti dhiqattu. Lakki, kana hoon feene hoo jettani, kun saamunaa fuulaati. Sejaraa yoo beektan jechuudha. Sejaraa kana namni hin beekne hin jiru. Sejaraan kun bu'aa hedduu qaba. Faayidaa hedduu qaba. Dabalata immoo kun immoo kiriimii jiisimii keessaniiti jechuudha. Yoo sabbaatan, yoo showerii galtan akka itti fayyadamtan abdii guddaa tokko isinirraan qaba. Irra caalaatti obboleeyyan kiyyaa shamarranis dhiiras itti fayyadamtan, fuula keessan kana baay'ee tokko jijjiirama guddaa isinii qaba. Baay'ee tokko jijjiirama guddaa qaba. Maalii yoo jettan, waan faayidaa irraa argattan. Faayidaa guddoo qaba kun jechuudha. Akka itti fayyadamtan, akka faayidaa irraa argattan isiniin jedha. Akka isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa, kana fakkaatti. Kanaafuu jechuudha, yeroon kun akkuma jedheeyyuu, yeroon kun yeroo sargiitii, yeroo babbareeddanidha. Yeroo itti jisimii keessan muluu bareechattanidha. Kun irra deebi'ee isinitti hima, qibaatii kiriimii yookaan kiriimii jisimii keessanii haqna keessanitti ittiin dhiqattanii kaatanii dibattan jechuudha. Jisimii keessan ittiin massage jette arabni, massage yookaan ittiin sukkuummattan. Haala kana isiniin jedha, obboleeyyan kiyya, YouTubeii kiyya share, likeii gochuudhaan na jajjabeessaa, haamilee naaf kennaa isiniin jedha. Dhugaan isiniin jedha, hin tuffatinaa kana. Kun qorichummaa hedduu of keessaa qabdi, obboleeyyan kiyya. Qorichummaa hedduu of keessaa qabdi, isa jiraa kana hin tuffatinaa. Fakkeenyaaf jisimiin keessan yoo isin tarsa'ee jiraate jechuudha. Qaamni keessan jechuudha. Qaamni keessan yoo isin tarsa'ee jiraate, qaamni miiraa keessanii saamunaa yookaan kiriimii kana yoo itti fayyadamtan bu'aa guddaarraa argattu. Kabajaaf jaalalaan isinin gaafadha. Obboleeyya kiyyaa, YouTubeii kiyyaa share, likeii gochuudhaan maatii kiyya ta'aa isinin jedha. An YouTubeii Sanyii Hacaaluun jedhama. Isinin jaalladha. Na of kolshaa. YouTubeii kiyya share, like gochuudhaan maatii kiyya ta'aa isinin jedha. Akka isinin jedha, yeroo ammaa kana babbareeddanii, qorrillee hammaattee, waqtii qorraati, babbareeddanii, inni tidaarii dhaabbatullee tidaarii haa dhaabbatu. Inni heeruma barbaadillee haa heerumu, inni fuudha barbaadillee haa fuudhu. Sejeraan kun bu'aa hedduu of keessaa qaba. Turtii gaarii. Isinin jaalladha. Isinin Walii kabaja. maran malee, walii malan malee, kophaa kophaa qofni abboottatu. Kophaa kophaa qofni abboottatu. Lamuu lamuun sobiin abbaa giddii, wal sossoboo bultee dhobbee fedde. Ororsa maal fura sossobban sa'e, haqiiqatoo waaqi keenya baasa. Lamuu lamuun sobiin abbaa giddii, wal sossoboo bultee dubbii feddi. Ororsa maal fura sossobban sa'e, haqiiqatoo waaqi keenya baasa. Ororsa maal fura sossobban sa'e, haqiiqatoo waaqi keenya baasa. Haqiiqatoo waaqi keenya baasa. Haqiiqatoo waaqi keenya baasa. Ol fuudhi. Ashamaa yaa ijoollee biyya abbaa kootii, biyya abbaa kootii, tokkummaan sabbataa ilmaan Oromooti. Ashamaa yaa ijoollee biyya abbaa kootii, biyya abbaa kootii, tokkummaan sabbataa ilmaan Oromooti. Bubbulleerra jaarra osoo wal dharraanu, ormaaf mana jaarra kan wal osoo dignu, walii maaf hin taanu qabu akka jaallan darbee isaan irraanfannu lafee meeqan cabee. Lamuu lammatallee, lamuu lammatallee, nun sossoban, ashamaa ijoollee, lamuu lammatallee.